Ashita ira duga amma wallistonni achuda hogga wallisani malti jira seete fakkee sudafa malje chufa wana kasakasiti hadu dugati ashitan hada mana hayti asitta kadi ni muda yemu achuda ne ka kayette sirbi riyakon haraman qabun ja kanti yete an jartiti ya fi wallise isma rabbaste isina na fada mana khiya akasitin irradiye be isinis ashita da akasumatina ashita rakam fudate dubita ega ke sattwa ti shubisa kana fa akam brechite clipi sanirati akadawota mukagote heisa takasi maali fi nama harkisa kaataan sochiin ati achirratti taasisaa jirtu hedduu bareedaadha ashitaa nuuree kanaan alattis jechuudha diraamaa adda addaa hojjechuudha illee taphoota gaggabaabaa reewud irratti akkaan beekamta kanaafuu gammachuu malee abbaan manaa hiyyaa na faarsu wani dhagahamaa hin jiru haya bareedaadha egaa silaa isin asitti yaameetiin jira baga gammaddanii je'eetiin jira faaxee anniyyaati sirba kana tasii jalaa qabde faaxee argachuu hin dandeenye hundaafuu kiliippii kana jechuudha shubbisaan dabaaltee jirta waan taheef jecha asitti haa gabbaatanii ta'e waan ajaa'ibaatu jira jechaatiin ture an daawwattoota keenyaan na hin qaanyeessitanii je'eeti kaatanii shubbistan haa ta'e silaa daawwattoota keenya ammaan tana gaa abbaa torbee hara xumuraa kana finnee jirra abbaan torbee torban kanaa sagalee keessaniin farahan baddeessaa farahan suleedhaa tahee jira kanaafuu gaa hanga za'aa kanaatti waan nu daawwattaniif galata qabdanii hara ergaa gabaabaatiinis yaadawwan babbareedaadha kan wuhannaa turtanii galatoomaa torbaan haala wal fakkaattuun wal arkinaa jecha afaan gogaa miti haane waan waadaa galleessan jechuudha shubbisna gargar baanaa jechuudha isinis bakka jirtanii lafaa itti ol ka'uudha dandeessanii sirbichi jalqabame isinis kaa'aa. Ayye akka miree jalqabdu sagaleedha harate sandura ogun deddeebi'a ijuman si arku yoomin darraba siinin deemaddamu manguddooni gadda yaada keenaa himi sini mari hadda akkas akkasitti itti fufaa deemna sirbicha istiidiyoo irraa daayireektarri keenya nuuf galiisa ashiitaan faan waliini shubbistanii jechuudha daawwattoota keenya gaa isinis haala wal fakkaatuun sirbichi istiidiyoo irraa hoggaa nuuf galiisa mitti jechuudha ni eegallaa jechuudha bono. Harate sandura ogun deddeebi'a ijumaan si arfu yoomin darraba siinin deemaddamu manguddooni irgadda yaada keenaa himi siinin maarii hadda jiru tooso taada yooninan si dhabe jaalalaa jaalluma sirrattiin abaabe takkattee jibbaaja marii qadaaddannaa deebu jaalalaa san darraa walii ba'anaa yaada walii gallee jaalala soorannaa aadawu jaalalaa keenya garaa gannaa aasida jaalalaa keenya garaa gannaa. Yaa'insi falil amma maduu taa'an na lalna hafta
Alatinam nina rabbi, wana garsi sai kubanala. Karayuti aisi palilte, amma maduftan nalanna. Jalalatinam nina rabbi, wana garsi sai kubanala. Jalatuna minya minya, lakini hawa ademi. Ashitai ina babicho, ati siladu magute. Na khaturi simbersi fasa, jarumani siosi jirate. Maratundo tanjala ladi, ambiti magubana ladi. Maradule ani amamiti, yafu mansida binatati. Jalate ananda tuyo mu, ubadume angoda kheti. Simba bachun sodante male, chidaramir dame dugati. Yagoita jalala gunte, jalalate nyamu besini. Walgabantanu na jalento, waljalanira dukumani. Sandura ogunda dibia ijumansi arfia yomin daraba sininde madam angutoni gada yada khena imi sinin maria jiru tozo dada yonin ansi dabe Adana di bujalala san darawali bana ya dawali galle jalala sorana adawi jalala